Jirtu? Maal jirra qe'eerraa buqqaanii jettan? Eh? Eh? Guyyaa tokko hin jiraattu. Eh? Waa'ee kanaa waggaa meeqa dura dubbachaa turre akka akkas ta'u. Oromo tokkoomaa waraana keessan duukaa hiriiraa yoo tokkoomtan yoo waraana kana duukaa hiriirtan if argitu jenne si'a meeqa iyyaa turre jechuudha. Dhumi isaa garuu dudduuba dhuftanii nu walitti dirmattan jechuudha. Jechaan turre? Eh? Waraana kana shiftaa jechaan turre? Abduu jechaan turre? Nisaa jechaan turre? Garuu isumatu harka isin irra qabaara kunoo. Eh? Isuma qawwee isiniif fidee dhufe laa kunoo. Karrasaa isiniif fidee dhufe isuma laa kunoo. Eh? Silaa mootummaatu lafa kee kabachiifadhee waa sii kennamni. Eh? Akka mootummaan qabne hubadhaa jechuudha. Qabduu mootummaa. Qabdamni. Waraanni kun waa sadii isinirraa lolaa jira. Tokko mootummaa lolaa jira, lama Amaara isinirraa lolaa jira. Sadaffaa immoo Oromoo matee isaaniif kan basaasaa jiru lolaa jira jechuudha. Waraanni kun waa sadii isinirraa lolaa jira. Isin immoo waan meeqa lolaa turte? Lolaa jirtu. Abbaa ilaalaa mee. Kaleessa dheengaddaa waa biraa duubee waa dhoksaa turre jechuudha. Dhoksaa turre kaleessa dheengadda isin. Amma garuu dhaaphaaf ilaalaa mee. Kaleessa dheengadda tokkummaan qabdee mi'a tokkummaa godhaame. Saba tokko mira kan waa hundumaa injifatu jechuudha. Har'a tokkummaan qabdu taateennaan har'allee isa sii baata jechuudha. Ari'amaa jirtaa, qe'ee kee irraa buqqa'aa jirtaa, manni kee gubachaa jira. Akkasumni tokkummaa qabaattennaan si gubee ari'a garuu. Saba tokkoomeef nama tokko mira kan waa hundumaa gochuu danda'u. Ammallee as teessanii iyyaa jirtu, hin goone jechaa jirtu. Jecha ta'uu danda'a. Jecha kana jijjiiraa mee. Tokkon taataan ta'e tokko booddeetti deebi'a ta'e tokko mirgaatti fiiga ta'e tokko kallattii biraan deema taani ammallee booddee watti deebituun baqattu jechuudha waan biraan jiru. Tokko taatee deemta jennaani waan barbaadan Oromoon galaana moo galaana min? Dhaabattanii fincaa'u jennaan fincaan keessan fuudhee deema jara kana. Yoo tokkummaa qabaattan kun immoo jechuudha. Oromoon baay'ee yoo nama 200 hin taatu isin garuu 300,000 olii kan achi jiraatu. Eh? Harkaan qabdu tokko taatan jechuudha. Si tokkummaa qabaatanii fi iddanii harkaan qabduun tokkummaa qabaatanii na waan hundumaa jijjiiruu dandeessu jechuudha. Mee tokko rabbi isin haa godhu mee. Oromoon tokkummaa dhabee waan dhabee hin qabu. Kunoo dargaggoo akkasuma bareedu isin hidhatee dhaabatee isin lolaa jiraan. Dargaggeessi kun waan tokko dhabee miti. Nama barateedha. Nama jireenya isaa dhiisee dhaabatee dhiisee isin lolaa jiru garuu. Kaleessa dheengadda garuu rasaa tokko bukkee dhaabachaa ture. Har'a garuu isin bukkee dhaabatee isin fiigee dhaqee achitti wareegamaa jira. Isin mee dhaaphaaf ilaalaa bee. Horii diinaa yoo isin bukkee dhaabatan dhossaa jirtu mee hin dhossinaa. Diina baluu jedhatti amma of keessaa yaasa yoo isaan hin qulqulleessanii jijjiirama arguu dandeessu jechuudha. Burreen teenaa dara. Diinolti. Nola du'i. Nola. Nol. Biyya kanatti yoo duute gootummaadha. Qawwee ta'uu qabaattee nan sadii afurii kachuu dandeessaan. Ni kattu. Ni katta. Manaallee qabda ta'an baasii loli. Sodaatiin. Ol utubaa. Yoo achi isin nu gargaartan nuun immoo asii waan biraa gochuu dandeenya jechuudha. Yoo jabaattan jijjiirama agarsiistu. Yoo harka qootee deemtan jijjiirama agarsiistu jechuudha. Hin baqatinaa Oromoon baqachuu hin qabu. Qabdii baqachuu. Tokkummaa qabaannee nan baqachuu ni jechuudha. Kan dhabnee akkas ta'aa jiru, kan akkas nu gochaa jiru yeroo hundumaa tokkummaa dhabuudhaan waan biraan jiru jechuudha. Sabni tokko miti jijjiirama agarsiisa. Tokko tokko taateetti kan isin agarsiisu qabu nama xiqqoodha. Garuu xiqqeessoo tokkummaa godhatte jechuudha. Siillee akkas tokko taatanii ol bukkee dhaabattee jennaani lakkeetitti fiidda jennaan isin baqatte jechuudha. Garuu yoona meeqa bitameefiira? Eh? Waan meeqaan ol keesseera kanas taa'ee immoo yoona odeessa laatu jiraachuu waan taasisu isaanii maaf illee. Hin jiru? Kanas keessa taa'ee mootummaa isa sitti argaa jiru rasaasa bitee meeshaa bitee sitti argaa jiruu fi odeessa kan laatu jiraachuu waan deessa jechuudha. Si tokkummaa qabaatte garuu hundi isaa sirraa ka'a. Kan kallattii biraan lolaa jirus lolchiisaa jirus Amaara mini beeku. Mootummaadha beekaa quba qabaadhaa. Mootummaa mini? Mootummaa si lolchiisaa jiran. Tu dhuguma Oromoo akkati miidhamne barbaade dhufee ofiisaati buqqisa. Isa jechuudha. Utuu akkas hin duune barbaade isa dhufee buqqisan. Biyya keenyatti garuu isaan kabsichiisaa jiru isuma mataa isaa jechuudha, mootummaadha waan biraan jechuudha. Kanaaf isin kallattii hundumaatiin Amaaraa kallattii isaatti akkas nu gochi jechuudha. Mootummaatu akkasii gochaa jira, qofa qabaadhu hundi keessa. Kan si ajjeesisaa jiru mootummaa biyya kana bulchaa jiru bulchaan jiru jechuudha. Kan si ariisaa jiru, kan mana sirratti bulchaa jiru isuma jechuudha. Jala duukaa kan lolaa mootummaa argaa irra. Dhagaa jirtu? Isaan nama 50 ta'an, nama 50 mootummaa si duukaa lolaa jira jechuudha. Kan duukaa kan si biqilaa jiru, dhukaasaa jiru, walakkaan qaama mootummaa jechuudha, qaama irra jiru. Dhagaa jirtu? Olitti himaa, iyyaa jedha bakka. Mootummaan Amaaraa wajjin nutti dhukaasaa jira iyyaa. Qalin jeena itti fiigaa, iyyaa, sodaatina. Waan qabnu nun immoo isin bukkee dhaabanna. Dhagaama. Humna qabnuunis waan dhufeeru isin bukkee dhaabanna jechuudha. Isin jabaadhaa fi socho'aa. Isin jabaadhaa fi dhaabadhaa dura. Wareegama gogaa immoo kaffalinaa. Du'an ta'an du'inaa. Dugdatti gattee duurraa garaatti gattee duutillee filannoo qaba. Baqachaa duun kee nolaa yoo sitti dhukaa taate, duun kee ergiin olu ta'e ofitti fiigee ajjeesiti. Du'a galata qabu. Jabaadhaa. Akka nama qateetti afuu dhiisu maltu yoo jabaattan. Akka buqqaateetti afuu dhiisu maltu jechuudha. Yoo tokko taate, yoo jabaatte jechuudha. Tokkoon taanu taanee alkool qabannee sochootaa boqqoon kee baqachuun kee namatti fufaa jechuudha. Akkasumani kanaaf tokko taana. Tokko taana. Rabbi tokko nu haa godhu jedhame. Yoo tokkummaa qabaanne kan waan hundumaa harka keenyatti gashan. Waraanni kun immoo isiniif dhaabachaa jira. Isiniif beelaa jira. Isiniif dheebochaa jira. Isiniif qullaa deemaa jira jechuudha. Oromoo isin jiraadhaa yeroo jireenya dhabeettan socho'aa jira jechuudha. Kanallee sirriitti hubachuu qabdu. Nama beeknittillee himaa kana. Qaama fagoo dhaabattee waan taane haasaa illee himaa jechuudha. Beekuu dhiisuu dandeessu. Kanaaf harka ol qabadhaa socho'aa. Yoo tokko taatan waan hundumaa jijjiirtu jechuudha. Tokkummaa godhaa dara. Loltu mini? Eh? Dhiisu buqqin buqqisu. Eh? Rabbaati. Waan qabnu ol laannaa jechuudha. Rasaasa tokko illee qabannaa isin ilaannaa jechuudha. Isin immoo barbaaddanii fudhachuun isinaa. Isuma ittiin diinachii fi mootummaa itti dhukaasaa jiru ija tokko isin lakkaa'ee isin laachaa oolee ijoolleen. Isuma ittiin mootummaatti dhukaasaa jiru hir'isanii isinii kennan jechuudha. Ammallee isin ilaachuu dandeenya waan qabnu irraa. Isin garuu harka ol qabadhaa, jabaadhaa. Yoo jabaattan, yoo hamilee godhattan jijjiirama fiddu jechuudha. Kanaaf baay'ee haasaa ooltan, nama kaasee haasaa ooltan haasaalee otti dhiyeessuun barbaachisu. Isin duukaa jirraa, isin illee jabaadhaa. Nullee isin duukaa jirra. Hamilee godhaa. Jabaadhaa immoo. Galatooma. Waaqayyo isin haa eebbisu, waamicha isaanis keenyas dhageessanii uummanni kun iddanatti wal ga'uun keessan guddaa galatooma. Amma nuyi kan yaadan kenna.